mucaa kun immoo amantiin keenya gargari. Birriin kan koo bira jira. Ani birriin kan koo lafa jira jedhee multaa hirkisee kontiraata fixee galuudhaaf ani eegaa jira. Ijoolleen hedduun akkasitti maallaqa isaanii nyaatamaa jiru. Of eeggadhaa jennee dadhabnee mamma. Thank you. Wanni ati dalayde baga rabbi sirraa lafatti nambisini akkasuma maayikii atilleen baga gammaddisiin ja'a. Akkuma asirratti argitan maakiin ulfaataati jechuudhaan namoonni tokko tokko dubbataa jiru. Kunoo mucaa Fatiyaadha amma asii arginee waraaba jirra. Sidhiita kutte? Maqaan isii eenyu? Fatiyaa Hirnaa. Argitanii mucaa Fatiyaa maaliif nu dhoksite? Ilaalaa salphina akkasii. Hattaa laayivii keessaa bahuu wallaaltee waan biraatti gorte. Walgahii wayii irra jiru harka rukutaaru naan jedhaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamar kafuni hordoftotaaf kabajamtoota Oromoo Show akkam naaf jirtu. Jiruun jireenyaa fi ana akkamiin isin jedha har'as viidiyoo kabraatiin isin deebi'eetan jira. Akkuma beekamu viidiyoo baarsoo bashannansiisoo kan ittiin fataa zanaa jennu isin qabadhee dhufeetan jira. Xiqqoo ammas utaaluu naqabee jira. Sagaleen koo furdatee jira jecha. Sagaleen koo coomee jira. Dhiifama naa godha. Barri haaraan kun akkam ammallee ganni nurraan dhaabbanni garuu yaa'u abdii qabna akka inni roobni kun xiqqoo nurraa dhaabbatu abdii qabna akkam barri haaraan kun kan nagaa kan beektu miti ka beektu nuuf ta'u egaa warreen mugar chaanaalii kanatti haarawaa dhuftan bara kana yoo rabbi nu jedhe 100 galuu qabna galuu qabna na kanaaf oromoo insharroomina subscribe godha yoo subscribe godha ta'e onni tokko isin irraan irratu subscribe gochuun dagatina viidiyoo kana illee hundi keessanuu like gochuudhaan warri dandeessan hiriyoota keessaniif share gochuudhaan wajjin fataa zanaa jenna hama xumuraatiin hordofaan isiniin jedha gara viidiyoo waan gudii ilaala du'aa baatee natti fakkaata ilaala. Asha amma asirratti kolfi namoonni yoo kolfi rabbiin nun dhiisu yoo zimmin immoo nama kolfisiisa maal jechuun hin kolfini kaa hin kolfi maaliif kolfita baraka miraka keenya wallahi rabbi isa kana na jaadabbo hona du'aa baate salfii akkasitti qabee Tokko deebi. Miliyoonarra taatee hin baranne taanaan. Tajaajila taatee buuteen qabdu taanaan. Barsiisaa ammoo taatee ogummaan qabdu taanaan. Farda bitattee kooraan qabdu taanaan. Injiinara taatee miillaan deemta taanaan. Qonnaan bulaa taatee bittee nyaatta taanaan. Barataa eega taatee hin dubbistu taanaan. Haadha manaa fuutee hin dhalchitu taanaan. Makiinaa bitattee taargaan qabdu taanaan. Gamoo ijaarrattee kaartaan qabdu taanaan kan nama biraati. Akkas injiinara taatee YouTuber taatee ankeenyoo akkamiti YouTuber taatee laayikiin argattu taanaan YouTuber taatee subscribe qabdu taanaan kan namaati subscribe godhaa dafaati gabaa keessaan hin galchinaa ankootiin dhabuman asiin isin hankeessanii barbaadadhaa isin hankeessanii. Nuti lakkiiwwani barzaafi waan boqqoree jedhama kan nu keessa jirru jechuudha. Nummoo jiraattota aanaa boorii gandiboo. Godina aanaa sakkaata qofsaa. Ilaanni kun ilaa dhoqqeedha shii. Inni kun isa kana beektanii haraasatan. Haati daawwadhaa shii. Ijoollonni viidiyoo kana laaltanii jechuudha. Kun qoshaashaa sinitti fakkaatiin shii. Kun jechuudha warqiidha jechuudha warqii takkisaa baashii. Warqii takkisaa fulanii nu fudhana jechuudha warraachi. Soorii. Hin bareedna. Eessa deemaa jirtaayi? Addabaabaayii nagaraa. Addabaabaayii eessaati? Addabaabaayii booree jedhamu beektanii tollee. Ijoollettiin kun hidhaadhaa baate naan jedha. Maraatti hidhamtee baate naan jedha. Maal ta'uuf haadhoo koo maaltu naa qabaa ijoollettii kan naa qabaa na gadhiisaa baqa na gadhiisa nan qabinaa dhaqee rukutu qabaadha. Ijoollee bara kana nutti taphadhaa maaltu isin yaafe amma maaltu isin yaafe dubbiin jabaatteetti. Kunoo mucaa Fatiyaadha amma asii arginee waraaba jirra. Maal jette ummaan tante sidhiita kutte?
Maqaan ishee eenyu? Fatiyaa. Fatiyaa. Fatiyaa Hirna. Fatiyaa Hirna. Okay. Erga suudira itti asii bilbilte? Naan bilbile. Sineen gargaartu? Ayyaa amma viidiyoo kana gugarte maal jettan? Nagaa fayyaadha. Nun irraanfatinii nu gargaarii. Ayyaa. No dhaggeeffadhaa uummata keenya mucaan ishii Bukaariin as jira Hirna keessa. Fatiyaa jechuudha. Buruurii Hirnooyye. Akkuma argitan biyya kami mucaan kun Fatiyaanoo Jimmaadha akkamitti? Mucaa Fatiyaa. Fatiyaa dhugumaa? Sii Fatiyaa. Dhugumaa? Akkasi gudii. Mucaa ambassaa kana qabdaa? Maan nu dhoksite? Maaliif nu dhoksite? Laayivii irratti maaltu ta'aa jira? Lubu. Kadai mati dia aja. Video kan di duriye, warab bi cokola di duriye, bila di kampus di bolo di sini lembas, la ilaha illallah. Cokin lagi tu. Kita yo video kan ini video imbas lah, follow di sini imbas. Wallahi saya nabi jirti la ilaha illallah. La ilaha illallah. Di darbaja abbate wallahi. Wallahi. Luka isi akan sakali akan bashashan Dubai itu godusan itu. Oh midam ki, oh midam wa inna ilaihi. Namit yurut baldi wani balake Bari na yona. Wani baru Kataya akiwan. Nama ni kuno mana gara kesa galti manu. Walgahii wayii irra jiru harka rukutaaru jira. Walgahii wayii irra ta'anii harka rukutaaru naan jira. Ani koo wanti na dhibu maa inni beektu? Osoo wama tokko hin beekin jechaadha. Waa'ee laayivii hin beekin atu laayivii keessaa bahuu hin beekin laayivii irra ta'anii waan akkasii ilaalaa. Ani wanti godhuu minaaf nan dhibuum. Garuu moo laayivii irra akka itti bahamu otoo hin beekin awwanaa bilbilee lafa keessas waan biraatti galte. Ay baalagummaa bara kana. Haa ta'u. Thank you. Wanni ati dalayde baga rabbi sirraa lafatti nambisini akkasuma maayikii atillee baga gammadde siin ja'a. Maaliif jireenya addunyaa kana keessatti yoo maallaqa dhabde ofii yoo qabeenya dhabde waanuma takka illee yoo dhabde dalaydee fiduu ni dandeessa. Oomoon dattu garuu immoo ilmoo yoo rabbi si dharkate dalagattee fiduu ni dandeessu. Walumaa gala yoo rabbi si kanne malee qabeenya si kanne ilmoo yoo si dhorkate qabeenyi keessuun waan faayidaa hin qabne ilaali. Qabeenyi si dhorkate ilmoo si kannu irra si jira duniyaa tanarratti wanni ilmoo caalaan jirtu jechuudha. Baga rabbi si kanneen jaa ammoo warri suuraa isii fuutanii boostii gootanii maaliif akkana taatii golollee itti martanii wanni itti martanii nutis ni garraa barxiyyaa itti martuu baatanis nullee ni garraa jechuudha. Walumaa galatti koomentii jalaa fi koomentii teessan taniin dubbisee irra mataana dhukkubsee irra viidiyoo waraabee jechuudha. Walumaa galatti hammeenyatti illee fudhachuu dandeessa. Wallahi yaa hammeenyaan qabuuf maayikiidha. Akkasiin jaa namni kun nama jaarsa qabu jaarsa garaa qabaachuu dandeessi. Yoo immoo kan garaa hin qabne taate isiinuu gaaffiyyaan qabdu moonkiini yaani mana akmaa dhaquu qabdi jechuudha. Walumaa galatti wallahi yoo wanni tun garaa qabeenya ta'uu baatte mana akmaa dhaquu qabdi. Walumaa galatti yoo waan garaa qabeenyaa taate ilmoo taate alhamdulillah ilmoon nayimaadha ilmoon kannaadha ilmoo dhabdee duniyaa sanarratti bar fuula namaa dhaabbachuu hin dandeessu. Namni illee hanqasuma takka sirra horrisanii beektaa yoo ati waa qabaatte jiraachuu hin dandeessu ni beektaa yoo ilmoon qabaan akkasii jechuudha. Saniif tankuu ana akka kiyyatti yoo wanni kun ilmoo taate walirraa isin jaaladhee jira baga rabbi siinii kanneen ja'a. Akkuma dhageessan maakiin garaadhaa waan argee jedhamaa jira. Oromoo maaliif sardamtu? Viidiyoo kana qofaa miti viidiyoo hedduutu jira. Maaliif sardamtu? Jarri sa'aatii barbaadanitti giddiidhaan ara dhiisaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbii jedhaati viidiyoo kana amma dhumaatti obsaati sabaraati ligardii kana dhaggeeffadha. Obsuun dadhabe kana dheeta waraabee isin dhuftee keessaan natti matte kanaarii waan san dhaggeeffadhe san dhiisuun dhabe irrumarraa barumsa siniif ta'aadha. Bakka dhiisaa jedhee isinitti miin dadhabeen bakka dhaggeeffadha itti fufaash. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لبو حقا فياكي تبتي جرى الحمد لله سيبو دي إيمان كان كوكوني نمان باو غرو لكوب سجولي يوم فرد إمالي أنكو نمان باو غرو أنا من نما أرقى ملي إنا مالسين جتشون بربادا مجاكناني وقاتو قبضي عشاني
takka wajjiniin jiraanne jechuudha. Waggaa tokkoof ji'a shanii waggaa tokkoof ji'a shan kana gidduutti onlaayinii dhumaa wal barre. Hanga onlaayinii dhumaa wal barre kana gidduutti inni maatii isaa na barsiisee ani maatii kan koo wal barsiisee ani abbaa kiyya osoo hin taane nama akka haadhaatti bira jiraataa kaddamataa turetu jiru. Anaadha na deessiin qabu jechuudha. Isaan biraanii sadarkaa kana ga'ee waan baay'ee na wajjin dabarsaa turanii isaaniin wal barsiiseen ture isaaniin haasaa ture mucaan kun jechuudha. Ishi mucaan kun isaanii naasaa ture hanga wal barree kana gidduutti ani sijammar dhiira qaamaan waamaniin beeku beektaa biyyumatti jechuudha. Ani ijoollee Jimmaa Gaarooti. Mucaan kun immoo Baalee Aanaa Gaasaraa magaalaa Roobeetii jechuudha. Magaalaa Roobeetii mucaan amman siin jedhaaru kuni maa inni beektaa ani nama maatiin eenyu jedhee baay'ee cinqii guddaa keessan ture. Achumaan mana ijaaruudhaaf anin ture. Mana ijaaruudhaa jedhee muka falacciisee baardaa fi bitadheen lafa kaadhee jammarsiisuudha jedheenaan birtee isaan nama guddaa amma magaalaan dhaquu hin danda'u siin jedhaa jiru. Birriin kan kee moolii gadi si jalaa barbaada. Kanaafiyyuu birrii kan kee ol kaadhuuti natti ergiiti ani dalagee nuuf walitti qaba. Ani yerootti dhufte birrii kan kee si dabarsee waan irraa hafe immoo biyya namaa deemee yeroo firoosasii sana xumurtee kaate aniifati immoo ani immoo beejaa si hojjedhee tan ofitti si fudhaa naan jedhe. Dhaggeeffadhu sagaleen na bira jira jechuudha. Jennaan akkasitti qaaliin hagalee sagalee isaa keessaa anaabsii dura malee namni addaan nu baasu tokkollee hin jiru. Osuma wanti fedhe ta'e naan jedha gizee mara jechuudha. Amma biraajarii isaatiin waliin baree maajariin isaa faajariin isaa anumaa isaa wal baree lamaan jaraayyuu ji'a sadii gidduutti wal faana du'anii. Amma gizee sana mucaa kana wajjin bu'aa bahee hedduun dabarsee gaddaaf gammachuu yeroo inni namaa wal lolee fa'ii hidhamee ture waan baay'ee wajjin hin ta'a ture jechuudha. Yeroo achi gaddu anasiin gaddanan bu'aa miiran taane keessan gadaa ofiree baqqaanan dhukkubsadhaa akka hin taaneettan ture jechuudha. Amma utuma deemsa keessa qalbiin kan koona shakkuu jammaree mana amantaan hin taane kanan argaa maa inni dheeniin gaafadhan ture jechuudha. Amma yeroo waa tokko baasee gaafadhu mucaa kun immoo amantiin keenya gargari dhaggeeffadhu jechuudha. Amantiin keenya gargari gaafa walitti dhufnu lakkii gaafii jaalalaa gaafa inni naa dhiyeessu nan dideeniin ji'a lama wayiin akkasumaan zimme eenyu jedhaanii ture. Sana booddee mucaan kun jechuudha. Lubbuu kan koon sii kenna amantaa kan koo miti lubbuu kan koon sii kenna sirraa wanti na daangeessu tokkollee hin jiru jedhee ishii jedheen taqabbalee wajjin jiraataa ture. Amma raamadaanni dhufe utuma akkasitti jiru raamadaanni dhufe. Raamadaana soomuu masgajaa bitatee raamadaana soomuu jalqabe. Silkiin isaa jalaa bade. Mucaan kun na sallamee jedhee tan achumaan gammadee suuraa isaallee na jala galtee ilaaluu dandeessa hin poostii godhee jechuudha. Akka malee gammadee tanii amantaa islaamummaa fudhateera jedheen. Amma raamadaanni gaafa bahee ka'u viidiyoodhaan waliin haasofnee kirrii morma isaa irratti arge. Akkam na gowwoomsitaa ati na sossobaa jirta malee dhugaa miti maaliif akkana na gootee jedhee tan dubbadhe. Yoo waayifaa ofirraa sababa isaa cufee irraa fagaachuudhaa jedhe imimmaan buusee bu'aa hiqqi jedhee bu'aa achi kaasee kallattiidhaan naa dawwala silkii kan koo irratti jechuudha. Ishi jedhee nama dhiisa. Mana ona keessa taa'ee hin maraata boo'icha jennaan jechuudha. Amma achumaa waan hin godhabee birriin kan koo bira jira gaasilumayyuu jechuudha. Birriin kan koo bira jira ani birriin kan koo lafa jira jedhee mulkaa hirkisee kontiraata fixee galuudhaaf ani eegaa jira. Achumaan ilaamee birrii kana ofii kan keetiifis xaafii qabda miti qamadii qabda miti buna qabda miti kana gurguriiti ofii kan keetii waan hanqatee an ofii kan kootiitti sii dabala biyya namaa deemin jedheen dhaggeeffadhu jechuudha. Ammarii haadha namni nama gorsitu hin gorsiiniin. Achumaan xaafiinis hin jiru sobanaan sobee sarraatinyatti mana namaa kan namaa muree hojjetee kee kun xaafii kan kooti sarraatinyaatti hin kennaa jira jedha. Yookaan kun qamadiin kan kooti sarraatinyaatti hin kennaa jira. Kunoo an odeeffannoo erginni ji'a lama guuteen ijoollee hirkaa guuruu jammare jechuudha. Duraanoo akka namaan hin haasofne godha jechuudha. Duraan yaa obboleettii ko yeroo durbiiwwan isaatiin firoowwan isaatii wal na barsiisee gaafan jaraan hin dubbadha jedhu bilookii godhinaan jedha. Maaliif anaabsi gaafa adda baanu haasaadhuma namaata adda walirraa nu baasaa naan jedha. Inni daawwat beekaadhaaf biyyatti
namni ni maallaqa irraa dhabeen jiru. Isammaa kunoo hundayyuu sawaree irraa of harkaa qaba jechuudha. Uummanni dhufee keessaan haadha manaa caalaa durii kan konaa ergi caalaan akkana na godhee deemee jedha hundi namaa dhufee keessaan jechuudha. Anachumaan lakkoofsa kan jara harkaa fudheetan gara mootiin ittiin dubbachuu jammaree uummataan. Alana hiciitii isaa maaliin guura jette mana kiraayii keessa taa'ee kun mana kooti jedha. Lafa namaa qansiraa hojjetee kun saraatinyaa na tuqqataree hojjechiifataara saraatinyaa 15 jedha. Lafa 3,800 hin bite jedha. Lafa 450 sobaan jechuudha. Kanan qabaa akkanan gaa ammanan gaa jedhee dubbata. Si galee ijoollee warra durbii isaatiin immoo walla barsiisuu didee ijoolleen tiistookii itti fufa jechuudha. Itti fufa dubbeen ishee ijoollee baay'eedha. Baay'ee jechuudha. Isa kamiin isa kam dhiisa. Danuudha kanan isinitti dhiisu hin jiru. Kanaafuu naan isa kanarraa barumsa guddaa argachuu dandeessu. Viidiyoo kana sheer koppiliin godhaa. Hiriyoota keessan meeshiin jalatti naa godhaa. Hariin barumsa ta'a. Yaa uummata dayyuusa jechuudha. Akkuma dhageessan gudiin ijoollee biyya Arabaa hinuma mula isinii galee nu isin gorsinee dhiiran amaninaa waan akkasiin godhinaa inni isin gorsinee dadhabne isin borsaanuma walirraan barattanu jettanii addii kana ilaa tokkoffaa namni tokko ijoollee fakkeenyaaf ijoollee baalee yoo taatanii baaleedhuma kan wal beektan fakkeenyaaf yoo jaalala jalqabdan mandara walii maaliifi namni ollaa waliin kaadu yeroo baay'ee yoo isin kaades maatii jira waan baay'ee jira maatii isaa sodaata waa sodaachuu danda'a yoo waan akkasii keessa gallu malee dhiifnu jettan isa yoo akkam ollaa taatan yoo birrii keessan akka feetan akkasitti itti ergitanii gara fayyaatti ergitanii quuftanii maatiin yeroo kana namanamu obboleessi yeroo kana namanamu baay'ee kanaaf fakkeenyaaf yoo ijoollee baalee taatan ijoolleedhuma baalee gaarii miti. Itoophiyaan waan xiqqoo isinitti fakkaatti gaafa biyya alaa deemtan ijoolleen hedduun gaafa biyya alaa deemtanii biyyi keenya waan xiqqoo isinitti fakkaatti isinii galee nu fakkeenyaaf akka Jimmaa keessa teenye eessaaf eessa Jimmaadhuma jedhame fakkeenyaaf magaalaa Aggaaroon Saqqaan Asandaaboon baay'ee jira biyya baay'ee jira kunumti namaan galu fakkeenyumaaf jechaadha Jimmaadhuma jedhame fakkeenyaaf ijoolleen Jimmaa magaalaa taatanii ijoollee Asandaaboo ijoollee Sarboo akkas warri gootan jechaadha yoo biyyi keessan jiraanne hin ta'u kun nama ergasii ijaan argitanii beektan fakkeenyaaf yoo jaallattanii itti heerumuu wal fuudhuu barbaadan jechaadha yeroo kana machees waliin haasa'an malee wal hin fuudhamu miti kanaaf of eeggannoo guddaa godhaa please ammas deddeebinee guyyaa guyyaan isinitti himnaa akkas waliin salphisinaa akkasumas salphisinaa. Anyway, kana fakkaata fataa jedha abshir wanta riin iyyuu darbaa of eeggadhaa jechuudhumaa fi hin harinaa. Egaa viidiyoon har'aaf qabadheef kana fakkaata isin bohaarsiisin gammachiisee yaada ani qaxaleen keessan Abraar Badruu aga xumuraatii waliin tureera aga viidiyoo kabiraatii walitti deebinutti Oroo Show.